Akkoo maal jette amma? Aamin hin jettu ka ayni hawxaash wallaahi baay'ee. Cinqiin danda'u bakka yoo viidiyoo baate bahi min ilaalsan irraa gabbu yookiin. አይደለም እንትን እያልኩሽ እኮ ነው። በጣም ነው የማመሰግንሽ ላደረግሽልኝ ነገር በጣም ነው የምወድሽ ወላሂ። ምንድን ነው በጣም ነው ያደረኩልህ? የማከብርሽ። ገለቶሜ እሺ ወላሂ። Amma sa'a tana hin danda'u an ግን እንደዚህ በፍጥነት ታደርጊያለሽ ብዬ አስቤ አልነበረም። ምንድን ነው የምታወራው? ስለ ምንድን ነው የምታወራው? አንቺ አይደለሽም እንደ የሆነ አንቺ ነሽ። Afaanuma Oromoo haasa'ime. ና ይሄ ኦሮሚፍ ፈካሰው እንጂ ወላሂ። Maal inni? በጣም ሲገመደera wallahi baay'ee tokko galatoomi maakitiyya wallahi. Maal siif godhe? Maaliif si godhettaa saban jazaa san marraa goote bannash. Way good. Maal siif godhe natti himi kaa? Wallahi amma boru ganama gabbee bitadha baay'ee tokko galatoomi ishii garuu. Dogongortee jirta na fakkaate. Mana maakii jirta mana kiyya. Waa takkaan siif. Jechuun kiyya kakalee siin jedhe san waan naa gooteef galatoomin siin jedha. Maaliin siif godhe mucaa hammanti? Yaadadhu maal siif godhe? Akkamiin yaadanne reema? Jechuun kiyya kakalee siin jedhe san waan naa gootee na agarsiisteertuuf baay'ee tokko si kabajaa wallahi baay'ee tokko naa galatoomi. Addunyaa kiratti illee rabbi si haa bareechisu maakii wallahi cabdee silkii. በጣም ነው የማመሰግንሽ። እሺ። Yaa waan sii godhe hin beeku hayyee. Waan si godhe hin beeku man waan an kalee siin jedhe san eentu naa gate ree sii miti. Bakka hirriba keessa jirtan fakkaatee gisee haati kottu. አይ የእውነት ነው ስቀልድሽ አይደለም ወላሂ አሳይሻለሁ ከፈለግሽ። ምንድን ነው የምታሳየኝ? አንቺ አይደለሽም እንዴ በውስጥ ያዋራሽኝ በአንቺ አካውንት አይደለ? ምን ነው mucaa? Mucaa kaleessa sani bar silkii naa bitaa kajeessan. Qarshii takka takka walitti baasan jedhu uummanni qarshii takka takkaan. Chaalenjii qarshii takkaa fi qarshii 10tiin silkii altiraa naa bitaa jee altiraa yoo sii bituu dadhabnee chaarjii altiraa sii binnaa jennee qarshii takka walitti qabne. Sani bar. Dhufee kostarri jee silkii naa bitiin jiru seetanii. Daffaar. Namni kun hundi garaa na nyaata maaliif isa Oromoo? Wallaahi rabbii kiyya dhiifama naa godhaate Oromoo tiyya ani isin arrabsuu fedheeti miti. Takkiin isin tuffadheeti miti garuu wallaahi namni kun hundi garaa na nyaata maaliif akka ta'e hin beeku. Hullu namni hundi garaa na nyaata kan ilaale hundi bakka nama kana yoo ilaale booyi booyi naa itti lubbuun tiyya wallaahi. Namni kun hundi garaa na nyaata bar. Maashaallah wallaahi akka waliif raamata warri mataa qooxoo Itoophiyaatti dhalate keessaa warruma Itoophiyaa dhalate bar eessaa bulutuuza kiyyatti seenan keessaa warri garaa na nyaatu wallaahi warruma Itoophiyaa dhalate nama Itoophiyaa dhalate hundi garaa na nyaata nama Ameerikaa fi Kaanadaa Awustiraaliyaatti haay eenyu bulutuuza kiyya keessi እና namni biyya biratti dhalate garaa na nyaatu kanuma Itoophiyaa keessa dhalate biyya biraa deemee garaa na nyaatu fi nama Itoophiyaa jiru garaa na nyaatu wallaahi al'aziim. እኔ አንጀቴ ልብላላችሁ ወላሂ ገራን ኩን ከቡጭቁጭ ነጃ ጊዜን ገራ ይስላሌው አልቻልኩም። ታውቃላችሁ አልቻልኩም። Anis moo'ee ይሄ hundi keessan wallahi namummaan dhalataa Itoophiyaa ta'e hundi garaa na nyaate wallahi. I don't know maaliif akka ta'e hin beekne garuu. The Bluetooth device is connected successfully. Ati hooyi ani yoon isin garaa nyaadhe barreessaa. Geemiin ibsaa guyyaa lamaa tafee bara. Kunoo sunis haayi. Is ready to pair. Geemii ibsaatiif guyyaa 2 hafe. Akkasi jechuu. Guyyaa 2 hafe ja'aan. Guys, fuulli kiyya kibbii ta'e sana laalaa mee. Mee na laalaa. የፊቴ ቅርጽ እንዴት ነው ያለው? ኢፊት እያቡ ግራን nama nyaadhaa bargaru. Wala ifiyyuu garaan nama nyaadha, maan namni garaa na nyaataa miti. ውይ ለራሴ ራሱ ሆኔን garaan nama nyaadha ifiyyuu. በጣም ነው የማሳዝነው ለራሴ ራሱ። My brother, thank you so much. Dhugaadha. Qoy isin galcha. Maki, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maki, kam nagaa fayyaa keessa jirtaa? Jira wallah, alhamdulillah. Na eegaltaa sooma maal jajjabaadha? Guys, Quraanan isinii qaraatii share godhanii waraabbattanii. Share godhaa nama hundattuu, Quraana isinii qaraa. Maki, salaam alaikum. Hidhii ta'e Turkii dheeyxee tolfattee. Laa ilaaha illa an Turkiin deemu isinis nan bita. Haa. Arabi bareedduu bakka booda deebigaa mataa na dhukkubsu jirta. Hidhii kee Turkii dheeyxee tolfattee kaaytu, duraan hidhiin tiyya taa akkam turte? Rabbi sodaadhu naa barreessini. Akkam turte duraan? በጣም እኮ ነው የምትገርሙት። Deemeen akkana godhadhee dhufa. Normaalidha hidhiin kan ta'e akkasuma dhiise. እንዴ ati maal laalta? Miti, anillee bar namni laaluma jiraaf laale. Ah, kuja kusogea. Yeah. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa ooltanii? Maqaa nagaa? Ee, nagaa walla, alhamdulillah. Suuraa kam nu qaraa odda barqaa tasii jala taa'ee suuraa kam qaraati jedheetiin hin waraabbanna jedhee Guys, akkana tap tap qophaa'ee godhanii taa'u. rakkoon injinii waraabbattan. Tap tap copy linkii godhamee hundi keessanuu, yallaa siraa. Ayyee, anillee aayaata isin feetan isinii qara. Aayaata isin feetan isinii qara anillee. Ayyee, rakkoon hin jiru, fuutaniimi. Eh, Ayyee. Warran furiin hin galche, eega fuutanii fuu xiqqishoo ispoortii hojjedha ayyee. Isin hin furre? Hin furre, eegaan beelaan ni jiraati, warra furee hojjaasuu hin danda'ama. Gurbaan lammata deebi'eessa. Maal taate qo'atii muudii qabatu jirtaan, nama muudii qabatu hin jaalladhu ishee. Wallahi muudii qabataan jiru, muudii maalii qabadha reema? Bay viidiyoo. Sooma qabaa barbaaki. Yallaa viidiyoo bay. Viidiyoo banadhu. Ayyee. Okay. Deeqaa takka nee. Aboo. Si gabbuusuuf deema. Naa banuu dideer maaki. Kunuun si ergee. Akkuma eda banatte sana banadhu kunootii si ergee amma gattuqe. Oo silki biiziin harkaa. Block si godha si galee yoo muudii qabatte lammata block si godhaanii. Kun mana nama guddaati malee mana baanaa tsaanaatii ijoollee daa'imaati miti ishii. Maaltu daa'ima reema daa'imummaaf hin dhufne bar maaki. Bakka warri akka daa'ima tattaphachuu barbaadda mana kana hin dhufinaa. Boo. Kootu gome. ይሄኔ ግንብ ፊት ነው የማየው። ምን ያደርጋል? ና ውጣ እባክህ። Maakii maakii. ና Akush, assalamu alaikum. ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። Jirtaa shukkutii Oromoo. እኔ መከራይስ አድርጌሻለሁ ግን Maal jettee? እኔም ቪዲዮ ልውጣልሽ ወይስ እንደዚሁ ላውራሽ? አረ ቪዲዮ በራኒ ከኒን በይጄ waan biraatis bar eda waan godha. አይ መረጃ ከፈለግሽ ብዬ ነው። ኦሮመኛ አታወራም እንዴ? አረ ነናሳ akkamitti naasofni haadha koo. Okay. Taa'ee maal jette nagayaan? Fayya alhamdulillah. Si barreesseen ture maanaan deebisne dheengadda galgala galee namooyin si barsiisa sin jedhee amaanaa sin jedhee ture achumaan na jalaa bade. Hin agarree an barreeffama hin kee dhugaa jedhuudha. Dhugaa maakii foolos na deebisteerta hoggasuma si barreesseen jira keessaanii. Barreeffamni kan kee akkas gubbarraan taa'u namni gisee barreessu gad dabree deema si garee. Akkam godharee aannan beeka namni baay'een akkasii barreessu. Taala booda keessa deemeeti ilaalaayye. Dhugaa rabbii jechi kun nama silaa ani siin jedheera hoggasuma kadhaa namna miti nama Oromoon beekuu qabdu si barsiisuuf ture yoo sin dabbarreedha laala. Nama silaa Oromoon beekuu qabdu jira ture beektaa. Ani akkas gargaarsa maarree akka gargaarsistuun barbaadu biyya Jaarman jiraataa mucaa biyya Jaarman jiraataa mucaa no as fiduu osoo hin taane keessaan sitti mee riyaalitii yaadni yoo si amansiise kan fidu. Biyya Jaarman jiraataa lammii Oromoodha nama beekamuu qabu wayiitu jira. Yoo sitti toleedha. Kanaafuu siin mari'adhee fida miidiyaa irratti hin dhufaan dhufuu waan jedhu. Fidi No rakkoon akkas miti dhuma. Na dhagaye kaamaa. Sagalee xiqqeessi mee sagalee xiqqeessi bira. Fidi rakkoon hin jiru keessaan fidi waan fidi irratti maa olaa seen asumaan fidi rakkoon hin jiru. Ayyee keessaan hin maana kabajamtu haadha manaa mucaa teennaa. Warra sun. Kabajamtu haadha manaa mucaa teennaa ishii qaalikoo. Ana si soo fidi jette siifan fida gen osoo keessaan naa deebisee si barreesseen jira. Naa deebisee sitti hima. Adiyaa sitti himee yoo ta'e miidiyaa finnaa yoo hin taane immoo hin dhiisa. Ayyee ani hin raanfadhaa bara. Ayyee Na hubatte miti? Ishi ayyee. Si galata. Galatoomi. Waan iyyuu takka hin danda'u gurri kiyya maaliif akka ta'e hin beekne gurra na duuchitanii yaa Oromoo fayyaa harkadhaa. Wallaahi rabbi saddeetan jannataa isiniif haa kennu hunda keessanuu gurra koo na duuchitanii fayyaa harkadhaa. Fayyaa harkadhaa Oromoo waan harka waan gaafattan hin dhabinaa rabbi irraa gurra na duuchitan. Gurri koo qaqqaqaf qaqqaf jaa kun akkatti. Salaam. Alaikum salaam wa rahmatullah. Nagaya maakishaa jirta sanyii. Nagaa jira. Nama maanguddoo kana keessummeessitanii reeyaa shoggoxii Oromoo ati nagayuma jirta. Nagaa jira. Baga jiraatte. Nama qaalii teenya. Maakuush Naam. jirtaa? Hin mul'atu. Hin mul'atta akkam? Fataa jette? Maasha Allah. Eshi. Mana kee kana dhufuudhaaf baay'ee takka gammadee hawaasni kiyyas gammadee atis gammaddee. Ati yoo gammachuu ni qabda garuu. Hedduun gammachuu qaba. Maaliif hin gammanne ilma Oromootiin? Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Bar mana kee kana seenufu waan an ta'e dhageessee hawaasa maratte waan hawaasa maraa dubbadha. Hedduu gammadee dhugaa rabbi. Yanyaa pilis. Mana kee kana yeroo seena waa lama waa sadii nama mudataa beekta. Tokkoffaa irratti ol seenufu mudannaa tokko. Eega seentee dubbattuunuu gammachuu fi wanta dubbattu si jalaa baduutu sirratti wal qunnamu. Maalitti goote mana kee kana qoy? Maal tuunis amma maal eessa dhaga'amu jiraati? Gammachuu bakka akka tokko garte. Jirtaa? Jira. Callistee bar. Hin jallifne bar. Akkam ibsishaa geemiin ibsishaa guyyaa meeqatu kaafe? Guyyaa lama hafe. Guyyaa lama. Guyyaa lama kaafe. Awwaaleen callee hin qabu. Miskiina gaa wama garge wama bira dhaabbadhuun dhaabbadha. Dullacha yoo gaa namoonni tokko tokko warri feemasoota dullacha leencaa qabaate ol haa darbaniiti. Akkana jedha beeyta maakush. Maashaallah. Yaa. Okay, ayyee dubbadina galatoomna. Haya haya tamaam. Maashaallah jazaakumullah khairan. Mana kee dhufuudhaan. Kuni dhiifama. Kan hin jiru maaliif nama arrabsitan gawwaa faaraa warri jettan isin araadaa taataniiti. Jechuun isin araadaa taataniiti. Namni gawwaa namaan jiru ifiifuu gawwaa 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 alamaati jechuudha. Maaltu gawwaa isa godhame fakkeenyaaf namni tokko miira qabu qulqulluudha baay'izawee Oromoon qulqulluudha okay. Namni tokko bakka waan tokko yoo dubbate faara maarre akka keessanitti nama jibbu ta'uu qaba akka keessanitti histii ta'uu qaba histanyaa hullaa. Isin histii qabdan because nama tokko bakka namaan quudhitan jechuudha namni tokko sin jaaladha yoo jee maa aartaati as jala teessee daddabochi yoon hin jee ifin arrabse Oromoon daddab jechuun ana Oromoo waan ta'eef isin arrabsuu hin danda'u of arrabse. Maal jee isin arrabse gurra na dhukkubsitan ija na dhukkubsitan mataa na dhukkubsitan. Hai maal jechuu Oromoon gowwaadha jala taa'ee. Oromoo tana yoon arrabse ifin arrabsam an arraba illee hin beeku maal isin hin jaa waan takka isinii baasuu hin qabu Oromoon. Yaa azaanaa jira ishaayii. Azaani furii makribaa miti ishaayiidha. Isin bakka akkuma keessan isinif fakkaata biyyi tunis rakkadhee bar. Isin walii rakkadheen. Salaam alaikum. Nagaa akkami lulluqataa irraa lulluqannu? Eessa jirtan? Eessa isaan lulluqataa jirtan? Biyya teennaa qaata lulluqqin jette. Eessa? Eessa Itoophiyaadha? Sa'a kana furtanii? Sa'a kana furtan? Ee sa'aatii kana lulluqqi. Hin geenne isin bira? Ayyee furi. Isin bira hin geenne qaba?